Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan dhaggeeffattoota hordoftoota Yabsaanaa Tiyuub. Nageenyi koo bakkuma jirtanitti sinaa qabu sinin jecha har'antanas qophii tafakkuraa kutaa lammaffaa qabannee dhufnee jirra. Qophiin tafakkuraa kutaa lammaffaa irratti xiyyeeffannu waa'ee qurxummii maqaan isaa biluu yookaan biluu weel jedhamudha. Qurxummiin kun kan argamu eessatti? Maal soorata? Dheerinni isaa hagam gaha? Guyyatti nyaata kiloogiraama meeqa argata? Waan jedhu bal'inaan kan waliin ilaallu tahaa haga dhumaattiin hordofaan affeerraa keenya. Viidiyoo keenya share, like, subscribe akka nu gootan kabajaan isin gaafanna. Qophiin kun kan itti fufu tahaa haga dhuma qophii keenyatti nu hordofaan affeerraa keenya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan dhaggeeffattoota hordoftoota Yabsaanaa Tiyuub. Nageenyi koo bakkuma jirtanitti sinaa qabu sinin jecha dhantana qophiin qabannee dhufne kan isin biraan geenyu ta'a. Qurxummiin biluu kun nama 2,600 caalaa ulfaata. Qurxummiin biluu weel jedhamu kiloogiraama 100 hanga 200 ulfaata. Kana jechuun hanga midhaan kuntaala 1,000 hanga 2,000 ulfaata jechuudha. Ulfaatinni qurxummii kanaa ulfaatina nama kiloogiraama 70 nama 2,600 ni caala. Qurxummiin kun dheerinaan inni lafarra dheeratu dirree kubbaa kaachoo yookaan baaskeetbooliitiin wal qixa. Qurxummii kana osoo ol dheerinaan dhaabanii dheerinni nama 16 ni caala. Nama dheerina jiddu galeessa qabu 16 yoo walirra dhaaban qurxummii kanatu caala. Walumaa galatti dheerinni qurxummii kana hanga meetira 30ti. Arrabni qurxummii kana arba Eeshiyaatiin wal qixa. Kunis kiloogiraama 2,700 ta'a. Arraba isaatu ulfaatina arbaatiin wal qixa. Onneen isaa ammoo kiloogiraama 600 ulfaatti. Kuntaala 6 jechuudha. Uumamni kun nyaatee quufaa laata. Qaama hangana ulfaatuu fi bal'atuun soorata akkamiitu guuta laata jechuun keessan hin oolu. Rabbiin keenya akkuma ofii uumetti rizqii isaatiin isumatu kennaaf. Guyyatti waan isa barbaachisu bishaanuma keessaa isaaf uume. Sanyiin qurxummiin kun guyyatti soorata kiloogiraama 3,600 ta'u soorata. Kana jechuun guyyaa tokkotti soorata midhaan kuntaala 360 qixxaatu soorata jechuudha. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya qophiin keenya har'aa asumarratti raawwata. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna.